हरिया की ये तू जाती को रा घर घर नवासी animak angko en jedama kanin dalat e guddat e gurne jimma ana setema ganda sat amake cha bakka jedam tuke setida matinki yes umrin ko barnota firo gautti garamana barum satina ergani barnota kos hanga kutamura satin baradde hata uti garu otom barnota rajru mucawalla kenya tokkolin jalallina qabe abidda jalalatin darbatame akkan jalladis mucayyo kanatironimu ishinis jiyotamurasa ergana rakiste bodde tolinanjette gaffi jalalako fudatte anis gammadin yero jalalagari jalalletane walin dabarsuye galle waggotamurasa fis jalalan erga walin turre boda anifi jalallenko barnota addankunne yero dan walin jiraachu akkaqamnu lamankenye murte sine kanam boddes matiki yettimen jarsana ferga den jarsanu fergani matin sanille anam fudatani tolenun jechun lamanke nyaf nikande batiwon murasake settis heriotake nye walittiqamne gammachudan gaileke nye rawatanne kanam boddes anif jalalenko hada manafi abba mana kabajeje dudarganne akkuma jalalake nye duratti mana tokko kesa walin jirachu tifufne afanin dubbachu tontane gochan kamulatu onni ko kesa ugatin shejalat sababan baye shejalat dufis barnu takwaddan guten mati she walinin dabe atauti garu jirenyi biyekenya kambe kamu guyad agara guyatti hojjetani garafani tiwannata e hada manaki yan ofide minjechu disen matako biyam bade min delegen jirenyi kenya foyesina jechu daniron shega faddu lakki anarra bareda ani shamarwanin de e biyam bade min jirenyi kenya foyesina nanjette ani garu yero sanatti bultin hriyota ko heddu hada manasani garabi yam battergani rakko kesa senan wanin beku ofiko de me malejechun hada manaki yanan dide hati mananki yes ergedide demi karan karana gasi fatu nagad anis bakka yaddegainan jette anis e bashe fudden imalako garabi yam batti karasera malegochun yemen qattamure jiotamura sake satti saudi arabian seni Achide menis hada manaki yan nagana kange timun bilbilas bitadde guyati gara guyati hasofsi sune gale hada manako mati ko beratti ture kanani dise dufe hada ko abba ko fi obbola ko walin hal ajaibatin hati manako wali galte jalalan jiratu guyato kolle hati ke yokini mabbanke nadibani rujette hati manango anatti dubbatte mbektu matin ki yalle ak ajaibat she jalatu abba ko erga ani deme ijakotin shelala mare anis hala kanan hujjeten waggato kurgan fite boda ergan gababa tokko karahreya ko citi kenya walin doksine duba fi kesa kenya walitti mannu hati mananko namagara bra walin hari rojara la kajal qabde fi qarshin ani wa tokko tokko tibtat jeden asi biyor maki satti gubad ergu fi jalalle shefis akka kenna jurtu fakkese halana amansi sunnatime anis gonkumatti hreyanko badiwa tokko argumale hada manako ratti akkas nattim bare sujeden jarti ki yeronga faddu lakki wantakasi yunjru abba barbadde olla keti namotananno kenya garabra gafachu dande sananjette anis reaki yetti bilbilen wantakana ugafi yarata usa addam base akkanattimu erredde bisen bilbilen ironisa gafaddu hati mananke namakkasi akkasi walinjirti bakka akkasakasi itti wan akkasi godetti ani riyad ugako wantatef kanasitti me male akka ati wanama hada manaki ratti haddu barbade mitinan jede anis hada manaki yarra riyaki amanun hada manakotin bai yarrafsu fi jeccho tagaragara kanadura dubbachu fille yadem bekne afan koti basen shetti dubbadde walitti bunes natarte manamati koti bahun daima kenya qabatte gara manamati shetti malte uya kanarati kases walasofsi sudabne sababa hriya ani bai ejalladu mati kenya giddu senef
anaf ye gargar bani shenis waggato ko mafi he barar gajratte boda daima kenyalle ani gargara wanin jere guddisuni tulfate harkamati she yeroon dalalun wante shenu fisise garabi yambati malte malu she dagaus hatuuti garu guyato ko yubilbile finin beku she ras abdi kutaden dubarto tagarabra hasune gale hatuuti garu jalalli kanjedamtu ilmo dubarti kamrayu anan qabudad abde Yeroon haaso dubarti waliin jalqabu haadha manaa koo yaadadheen imimmaantu maddii koora lola'a. Dubartoonni ani waliin haasa'u maal taatee boossaa jedhanii yeroo na gaafatanii sababa soba ta'e gara biraa kaasuun isaan amansiiseen sobeen akkan isaan jaalladhu obsii fi yaaddoon jaalla isaanii akkana boossaa jiru fakkeesseen itti naasaa ture. Haalli kunis yoo xiqqaate waggaa tokko na miidhe. Jireenyi dachee kanaas anatti bareeduu diddee lubbuu koo fillee wanta gaarii yaaduun dadhabe. Guyyaa tokkos akkanuma otoon dubartii tokko waliin haasa'u kan duriitiin ol imimmaan maddii koorra lola'ee maal taatee ati na soobdaa dhugaasaa natti dubbadhu na jaallattees miti jettee yeroo na gaafattu keessa garaa koo waa'ee haadha manaa koo hangam akkan ishee jaalladhuu fi sababa isheetti ergan ishee irraa adda ba'ee jireenya dhabeen akka jiru tokko lamaan isheetti ni madhe. Mucayyoon kunis nama gaarii waan na taateef bilbila haadha manaa koo barbaadeen akka isheef kennu na gaafatte. Anis gara biyyaatti bilbileen bilbila ishee fudhadheen mucayyoo kanaaf yeroo laadhu akkan hanga har'aatti onnee kootiin ishee jaalladhu mucayyoon kun haadha manaa kootti naaf himti. Rabbiif galanni haa ta'uuti haadha manaa koo waliinis walitti araara. Baay'ee akka isheetti ni madhe. Isheenis baay'ee akka miidhamtee fi ilmoo dhiiraa hanga yoonaatti baruu akka hin dandeenye natti himte. Booddeerra dhugaa jirtu eenyu waa'ee ishee akkanatti meeroon himu? Isheenis dhugaa ishee maddee jiru natti himte. Riyaan koo icciitii keenya waliin dhoksine ani biyya hambaa deemuuf haadha manaa koo kansaa godhachuudhaaf akka ishee rakkisaa turee fi dubbii gara biraallee akka ishee irratti yaadaa ture natti himte. Wanta namni nutti dubbate ifaan ifatti walitti haasa'u dadhabuun keenya anaaf ishee waggaa lamaadhaaf akka walirraatii gargar baanu nu godhe. Haa ta'uutii garuu har'a eeyyama waaqayyoon walitti deebinee qaamaan walirraa fagaannus jaalalaan tokko taanee daa'ima keenyallee waliin guddifachaa jirra. Yeroo gabaabaa keessattis gara biyya keenyaatti deebinee dadhabbii biyyaan baarraa akka waliin boqonnu wal mari'anneerra. Rabbi bakka yaaddan isin haa geessisu, nagaadhaanis yeroo gabaabaa keessatti mana tokkotti isin haa deebisu nun jedha. Ana obboleessa keessan Saawud Arabiyaarraa haadha manaa koo SK Dubaayi keessa jiraattu waliin ulfaadhaa. Nagaatti galatooma. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftootaa qophii Oromiyaa 24. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa har'aas xalayaa obboleessi keenyi Saawud Arabiyaarraa nuuf ergeessaniif dubbiseeniin ka'a. Akka sanarraa barattaniif hubannoo cimaarraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleessa keenya ergaa kee kana nuuf ga'uu keetiif guddaa galatoomii siin jechuun barbaada. Nagaan kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 nagaadhaan gara biyya isaaniitti akka deebi'anii fi maatii isaanii duraa ho'ifatanii akka jiraattan kadhannaa keessaniin akka yaadattan kabajaan isin gaafadha. Akkuma beekamu egaa xalayaa kanarraati akka hubattan hiriyaan yookiin qaama jireenya keessatti yoo galu hangam faayidaa isaatiif dhiibbaa guddaa kan uumuu danda'u irraatii baranneeti jirra. Kunis egaa rakkoo lamaan isaanii gidduutti uumame iftoomina yookiin wanta qaamni sadaffaan isaanitti himu lamaan isaaniiyyuu hiikanii walitti dubbachuu dhiisuurraan kan ka'e maatiin isaanii baay'ee jaallatanii fi kabajan waggaa lamaatiif walirraatii gargar ba'ee jiraatee jira. Haa ta'uutii garuu hiriyaan gara biraa jireenya isaa dhufte wanta gaarii jireenya isaanii keessatti gootee deebiteetti. Sababa isheetiinis otoo wal jaallatanii wal dhaban duran walitti deebi'aniiti jiru. Hiriyaan gaarii hin taane maatii yeroo gargar baasu, hiriyaan gaarii ta'e immoo akkanuma maatii walitti hin deebisa. Egaan kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenyaa seenaan obbolee kanaa barnoota isiniif haa ta'u isinillee jechuutiin hin barbaada. Qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaattillee kana fakkaatti laayikii fi sheer gochuun akka na deeggartaniif kabajaan isin gaafachaa. Akkanumallee namoonni chaanalii keenyaa faaraa taatan anaa dhufuu kun Oromiyaa 24
guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u isiniif qabatte waan dhiyaattuuf sanillee sabiskiraayib gochuun maatii keenya erga taasisanii booddee xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa teeleegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaakiyyaa waa 97736564 naaf erguun irratti hirmaachuu hin dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiis Tashoomeeti. Guyyaa borii qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan digaarii koraa bulaa. Shukri kutubee yoo magaala kaalummoo.